Isa booddee seexanni na qabattee narraa qabaan jedhe beektaa naniyye. Amma jalqabdee to'annaa jala oolteettaa naan jedhe. Beeyyesuusim lakkanoo faarfataadha. Anoo tajaajilaa fandee manni kun immoo na tagartu kun immoo gitaaradha. Anoo yakka biraa hojjedhee miti kananas jiru tajaajilan deemaa jira adee hubachiise. Simitii kan deeme biyya jeeqaa yeroo naan jedhe. Isa booddee nanna'ee bakka maaltu na mudachaa jira jedhee na'ee. Isa booda gitaara koos narraa fuudhee shaantaa koos narraa fuudhee. Lafaan dhufeen beekaa utuuniin nalatti yaadan kan na qabdee na guddisuuf jettee gaaraaf dachaa buutee kan natti dadhabdee guyyaa wallaala koo yemmuu nanii xadhee abidda harkaan qabuufi fafaana oolchitee cabee karaatti hafee nama kolfaatu nama gaagoote. Kallattii arfaniin natti baaste karaa guddisee koo Yesuuse jedheensi jajadhaa kanaaf gale kana haleluuyaa. Nufaa deebi'uu tokkummaan nufaa deebi'uu jaalallee nufaa deebi'uu tokkummaan nufaa deebi'uu jaalallee nufaa deebi'uu. Tokkummaan nufaa deebi'uu jaalallee nufaa deebi'uu. Akkam jirtu daawwattoota keenya Kiristiyaan miidiyaa irraa kan daawwachaa jirtan qophii keenya irraatiin keessummaa addaa qabannee waan jirruuf hamma dhumaatti nu faana tura.